Achitti deemaa jirra. Achitti wal agarru. Yooyyaa, thank you so much. Warri welcome jettan, thank you so much. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii isinii jenna. Anyway, wanni fardiin amma deemaafii jirru, jara keenya, amma dubbiin jajjabaattee jirti. Dubbiin namuu mana tattaa'u miti, haruma dandahuun waan qabuun falmachuudha bakka jiru jechuudha. Harka maratanii tattaa'uun bu'aan qabdu. Kanaafuu ka sagalee qabu sagalee dhageessa, ka waa qabu waa hin ni ja'a. Maaliif jennaan, nuu miti warri meeshaa hanga funyaan hidhate illee kunoo akkanatti as bahee ummata ifiitiif sagalee taha. Nuu miti warri silaa ummata cubbuudhaan nama keenya lafarraa fixaa jiruuf as bahee sagalee tahaa jira. Kanaafuu nuti sunoo akkanatti gaa ummata keenya ka cubbuudhaan ka sagaleen isaanii ukkaamamteef, hayyoota keenya warreen mana hidhaa jiraniif, akkasuma warreen ajjeefamaa jiraniif isiniif jirra, sagalee isinii taanaa jechuu qabna. So kanaafuu gama hiriira deemaa jirra. Warri buna fuufuuf jettanis as baha, koottaa dafa. Warreen hin ka'inis ka'a, dafnee egaa walitti dhufna. Har'aan tana xiqqoo laftinis ni qorriti. Jaakkeetaas waa jalatti uffadha. Koottaa isiniin jenna. Gama hiriiratti deemaa jirra jechuun hiriiratti deemaa jirra. Let us see you over there. Maaliif jennaan, har'aan tana sagaleen Jawaar Mahammad, Hamzaa Booranaa, Abdii Raggaasaa hundi isaanii ukkaamamtee jirti. Warreen cubbuun dheengadda duula warreen sirna babal'ifannaa uummata finxaaleyyii sirna nafxanyaa godhaa jiran kana, isaan kana balaaleffachuu qabna. Isaanuu maaliif nuti nama fixne ja'aniiti hiriira bahaa jiran jechuun warra nama fixuuf. Nuti immoo sagalee teenyaaf uummata keenya ka cunqurfameef bahuun dirqama nu taate jechuudha. Kanaafuu as koottaa, sabaaf sablammootaa jira, uummata hundaa jira. Dhuufnee waliin sabaaf sablammoota wajjin, uummata Hadiyyaa, ka Tigraay hunda isaanii waliin arra hiriira baana jechuudha. Hiriira guddaa dachii sossoosu akka amma duraa sanitti deemaa jirra. Waliin dhufaa jira. Oromoon takka akka manatti nafne, alaabaa teessan qabadhaa koottaa, dhaaddannoo teessan qabadhaa koottaa. Namni tokko akka nafne. Nutillee nunu amma gaa hoteela bullee hoteela irraa deemaa jirra gamasii. So kanaafuu achitti haa wal agarru. Buna keessan dhugaa, xiqqoo ni qabbanaawaa. Let's be a voice for the voiceless. Kotta, free Jawaar Mahammad jenna. Free Baqqala Garbaa, free Hamzaa Booranaa, free Abdii Raggaasaa jenna. Deebinee ammallee justice ni gaafanna. Ammallee irra deebinee akka Abiyyi bu'u feena. Biiti sun sirni amma achirra deemaa jiru kun sirna fokkotaadha. Sirna kana immoo Ameerikaan ni beeyni. Ammoo osuma akkasi beeynuu nutis hiriira irra bahuu qabnaa jechuudha. Maaliif, dhageessisuu qabna. Uummata achi keessa jiran isiniif jirra, sagalee isinii taana jechuu qabna jechuudha. Maaliif jennaan, addunyaan tun osuma waa hunda qabdu, osuma meeshaa gurguddaas waa hunda waan itti lolanis qabduuti, yeroo garii uummata ifiitiif sagalee tahanii jechuudha. Kana akkasitti hubachuu qabna. So let us see you there. Achi dhufnee gaa hanga gaa barbaachisu gaa tattaafanna. So haa wal agarru. Wal argan keenya bakka 17 K Street dha, 17 in the K, Northwest Washington. So hiriirri kana fakkaata. Har'a guyyaan guyyaa businessaati. I think Capitol Hill bakka hunda dheena na fakkaata. So wal agarru achitti. So akkana namni haruma hundaan haruma dandahuun qabsoo gaggeessa. Qabsoon haruma hundaan abbaa sagalee danda'u, abbaa yoo danda'e bishaan kannu, abbaan danda'u, ka fiigee cehee deemuu danda'u, ka jala jiru ka'ee sibiila kaafata. Namni even ka fayyaa hin qabne waan biraa godhuu dadhabu odeeffannoo kanu. Qabsoon haruma hundaan finiintee deemuu qabdi. Kanaafuu sagalee ummata keenya warra sagaleen ukkaamamteef, warra sagalee dhabeef har'a sagalee taana. Kotta, achitti haa wal agarru. DC jirra jechuudha. Jirra jechuudha. Kanaafuu akkasanii, let us see you there. Let me see. Sagalee ol qabi. No, so okay, 17 and K straight in a corner sani. Northeast dha kun. Northwest. Northwest dhaga. We should go northwest. Yeah, northwest. Okay, asuma jira jechuudha. Adrasha dafi, no, adrasha. No si kanne. Irra naa deebi. No, adrasha kun teessoon kan. Achi bar, ha gubbaati bar. Ha gubbaati. Eh. Sa'aan itti jalqabu sa'a meeqa ka jette Jamaal Muhammad? Sa'a 11 jalqaba, sa'a 11 jalqaba. So akkasiiti, koottaa achi wal agarra. Socho'a, socho'a. Warri buna dhuganis buna dhugaa, achi koottaa. Bilxiginnaan as jalaatee waa jajjattus rabbi if isin haa beessu. Yaa maal isin hin jenna gaa, isin beeyta. Waan takkaa jira, namni ammas abbootii gadaa, sirna abbootii gadaa jumlaan akkanatti gate kana, ummata institution Oromoo balleessuuf, ummata zamachaa Minilik je'ee duula nurra gaggeessaa jiru kana, nama arrallee biltsiginnaa jala taa'u wallaalaan as jala deemee wanni jettu kun maal siin jenna gaa? Rabbiif si haa beesuma siin jenna. Waan biraa wanni siin jennu hin jiru. Maaliif, beekaa fi wanni innis gaa waluma keessa ciisa. Bilisummaan gaa gabrummaa harka keetiin bitachaa jirta, abbaa ta'e gabrummaa. Ay, konkaa keenya tokko tokko gaa maal goona gaa? Ka beeku ni beeka. Dhuganii tola nurraa'ee. Naana naana nama chakoo naana. Naana naana nama chakoo naana. Gaara machakoo, gaara machakoo, gammachi farda, gaara machakoo, yookaan tola, gaara machakoo, gammachi sangaa, gaara machakoo, yookaan tola, gaara machakoo, gammachi harree, gaara machakoo, yoo baate tola, gaara machakoo, gammachi nama, gaara machakoo, yoo lola tola, eebicha jette sirna garaa qaba, faana ragadu kuni madaanu qaba. Sirnicha kaabaa faana ragaduu kana madaa garaan nu qabaa jee, garaan madaa nu qabaa jee. Dhageessanii mi? Warra lummuxii, warra Eertiraa wajji walii galee warra nu fixaa jiru, warra zamachaa Minilik kana dura ni dhaabbanna. Absheer, warra akka keenyaa, warra cunqurfame wajji, ummata Tigraay, ummanni Tigraay, by the way, ummanni Tigraay, nuti amma lolli keenya, nuti amma duraas lolli keenya TPLF hojii ture. Waan takka kan nuti mormii irratti dhageessisuu feenu, ka gizee hunda osoo mataa gadi hin qabanne jennu maali beektanii? Nuti gaafa waggaa 27 Ihaadig nu bulchaa ture, namni TPLF hojii nu bulchaa ture, Ba'adeen Amaaraa, OPDO Oromoo, uummata Dehedeen immoo maal jetta, warra Kibbaa, TPLF jara kanaatu Ihaadig tahee nu fixaa ture. Gaafa qabsoo gaggeessinus nuti lolli keenya Tigree wajjin ture, lolli keenya sirnicha wajji ture. Arraan tana gaafa nuti qabsoo gaggeessaa ture, Abbaa Duulaa maal ture, Girmaa Birruu maal ture, Abiyyi Ahmad maal ture, Dammaqa Mokonnin maal ture, ummanni kun hundi maal godhaa turan? Jarri kun hundi warra waliin nu bitaa ture jechuudha. Seeraaf yoo dhiyaate hundi isaanii seeraaf haa dhiyaatani. Hundi isaanii gama seeraa nu haa dhiyaatani. Abiyyi Ahmad mataa isaa, Dammaqa Mokonnin mataa isaa, eenyu maqaan isaa, namicha naannoo Amaaraa bulchaa ture kana? Eenyu maqaan isaa? Girmaa Xurunaa. Kaan. Dama onnoo. Qaama pirezidaantii naannoo Amaaraa ture jee, hundi isaanii kun hundi yakkamtoota. Arraan tana jarri kun Eritiriyaa wajji walii galanii zamachaa Minilik nurra baasanii hangalaagaan isaanii baqaytu. Maaliif aangoon nu harka seente tun nu harkaa baatii, isin fixnaa, isin gabroomsinaa jedhan? Nuti immoo no jechuu qabna jechuudha. Uummata akka keenyaa, uummata ilaalcha akka keenyaa qabu, uummata sirna akka keenyatti amanu, lakkii if dandaheetiin deemaa ifiiniin jiraadha. Anillee rabbiin